ሴቶች እህቶቻችን ልጆቻችን የት ነው ያላችሁት? እስኪ ተመልከቱት። ጡታችሁ ባዶ፣ ጭናችሁ ባዶ፣ ምንድነው የቀረው? በባዶ የምትሄዱ ይሄ ገላ ዛሬ ያምራል፣ ነገ ግን አፈር ነው። ካፈርም በላይ ነገ በእሳት ይቃጠላል። ገሃነመ እሳት አለ ነገ። ዛሬ ሲኦል፣ ቀጣይ ከምጽአት በኋላ ደግሞ ገሃነመ እሳት ትሎ የማያንቀላፋ እሳቱ የማይጠፋ የእሳት ነብር፣ የእሳት አንበሳ፣ የእሳት ዘንዶ ያለበት እረፍት የሌለበት ሁልጊዜ ከመቃጠል ሁልጊዜ ከመቀጥቀጥ ያለፈ ምንም አይነት እረፍት የሌለበት ምንጊዜም ድካም ብቻ እንጂ መቀጥቀጥ እንጂ መቃጠል እንጂ ምንም አይነት እረፍት የሌለበት ገሃነመ እሳት አለ። እናንተ እዛ እንደምትገቡ ካሁኑ ላስረዳችሁ። ራውሽን የምትሄጂ ሰውነሽን የምታጋልጪ ሰውነሽን ባዶ የምታደርጊ በያፍንጫሽ ላይ እየተበሳች ጌጥ የምታንጠለጥ ወዮላችሁ፣ ወዮልሽ፣ የእሳት ራት ናችሁ ነገ። ዛሬ ግን አምሮባችሁ ስትራመዱ ያለን መስሏችኋል። ይህች ዓለም ታልፋለች። እስኪ እነማን ናቸው ያላለፉት? እስኪ እነማን ናቸው ከዚህ ዓለም ያልጠፉት? እንግዲህ እንደናንተ የለበሱት ቀርቶ ፈጣሪያቸውም ትእዛዝ የሄዱት ቢሆኑ የነሱ እረፍት፣ የናንተ ግን ሞት። ሞት ማለት ሁለተኛ ሞት ያለባት በገሃነመ እሳት የምንቀጣባት። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء أركفوني هردفتو تفي كبجمتو تسني موتي جرجرتو نجا كيسني الحمد لله قالت ربي أني نجا كوتين إسنين جدا هردفتو تفي كبجمتو تكيا هرجتو دا إدو بريدو كنا أكا بريد ميلا على جتو دسنا مجا مرق باي دسنا مجري جتو دا هويتين جنة والله جتو دا وانت بولي كان يو أرغان باي دسنا مجري جتو دا hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa karuma kiyyaa foojira garuu iddoo namaati achi seenu malee jechuudha. Kisisiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyyaa har'a maal qabattee dhufte yoo jettan jechuudha. Hara jechuudha gorsa xiqqishoo ishiitiin isiniif qabadhee dhufeen isiniin jedha. Haga dhumaatiitti na wajjiniin turaayi. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya jechuudha. Obboleewwan kiyya kan shamarranii jechuudha. Ebaakkachuun qullaa hin deeminaayi. Harma keessan nutti hin argisiifatinaayi. Harmi keessan jechuudha kama jaarsa keessaniiti, kama abbaa manaa keessaniiti malee kan keenyaa miti jechuudha. Barumsi namni kun barsiisan jechuudha. Afaan Amaariffaatiin garuu wallaahi jechuudha baay'ee natti tolee jechuudha. Baay'ee tokko natti tolee jechuudha. Namni hin dubbatu ture jechuudha. Garuu isaan jechuudha bahanii dubbachuu isaaniitiif dasna jedhe jechuudha. Baay'ee tokko dasna jedhe maashaallah tabaarakallah. Hordoftoota kiyya jechuudha maali hojjettanii qullaa deemtee fi ati hin bareeddu jechuudha. Hin fokkatta malee ati of hin argitu hin fokkatta malee jechuudha. Hin bareeddu jechuudha. Qamisii qullaa qamisiin tee qonxee yoo ati gadi jettu jechuudha qaamni kee jalaan jechuudha hundi isaa hin mul'ataa jechuudha. Innaa jechuudha harma keessan qullaa jechuudha. Harmi kee kama jaarsa keetiiti deemiti jaarsa keetiif argisiisi. Deemiti daa'ima kee jechuudha hoosisii jechuudha. Harma kee maalirraa goona nuti jechuudha. Nuti hin argisiifatina harma keessan. Nutti hin argisiifatina harma keessan jechuudha. Maal jechuudha kun wallaahi jechuudha baddanii jirtanii jechuudha. Amantii kam keessattu jechuudha. Amantiin qullaa deema jettu hin jiru jechuudha. Qullaa deema jettu hin jiru jechuudha. Harma keessan nutti argisiisa. Harma kee argisiifata qullaa miti jechuudha. Amantii kiristaanatillee taanan jechuudha. Mataa qullaayyuu deemaa kan jiru hin jiru jechuudha. Hin jiru. Mataa qullaayyuu deemaa kan jiru. Eessaa fuutan? Eessa jira? Mee eessa jira? Macaafuma kana keessa mee mataa qullaa deemaa qullaa kee deemi ka jedhu ni jira. Yoo jiraate mee fidaas jechuudha. Fidaas yoo ka jiraatu ta'e jechuudha. Akkasuma jechuudha amantii kam keessattuu qullaa deemaa kan jedhu hin jiru jechuudha. Innaa kanaafuyyuu uffadhaa jechuudha. Ofitti qabaa uffata ofitti qabaa rabbiinu jechuudha. Addaamii fi Hawaayu jechuudha baalaa miti gogaa warii jechuudha itti uffiseenii jechuudha. Akkasina fakkaataa yoon tasaasa'u baadhee gogaa warii jechuudha isaanitti uffisee jechuudha. Rabbiin maaliif isaanitti uffise? Maa isaan qullaan dhiisin akka isinarra qullaa yaatan kanatti jechuudha. Qullaa yaa'anii isaan maan dhiisin gaarii ta'uu akkan taane hin beeka. Kanaaf jechuudha rabbiin jechuudha gogaa isaanitti uffisee jechuudha. Isinillee akkasuma jechuudha gizeen tolee jira uffata barbaadantu jira jechuudha. Uffata gadi dheeraa uffadhaa. Maali surree jechuudha fagaara keessan isin argisiisu jechuudha. Qaama keessan qirsii qaama keessanii jechuudha. Qaxxi godhee jechuudha qirsii baasii mul'isu jechuudha. Maali isaati mee maaluma isaatirraa laaltan?
maaluma isaati isinitti bareedeeti meekan uffattan boru jechuudha kanumaan gaannama buutaa jechuudha addunyaa tanarra waggaa 70 yoo jiraatte waggaa 60 70 yoo jiraatte shamarran jechuudha sanuu jiraachuu keessa rabbitu beeka waggaa 40 wando jennaan jechuudha dubartiin qaata dulloomte jechuudha kanaafiyyuu addunyaa tana kantuu jechuudha iddoo fatanaa jechuudha iddoo fatanaa itti fattanaman tan obsaan jechuudha taruun barbaachisaadha jechuudha waan rabbiin kee irratti si ajaje jechuudha beekuun barbaachisaadha jechuudha waan rabbiin kee irratti haraama si godhe haraama jettee irraa fagaachuu jechuudha waan halaala dammoo halaala jettee jechuudha halaalinatti kee hojjechuudhaan itti deemuun jechuudha kana malee kan nama baasu qullaa deemuun homaa faayidaan qabu jechuudha ganda lamaan irraayyuu hin dhabdaa jechuudha addunyaa tanarraayyuu nama qullaa deemu kana namni jechuudha gizeedhaaf yoo taate malee namni itti ajamu hin jiru jechuudha shamarran qullaa yaatu tana gizeedhaaf yoo taate malee namni itti ajamu hin jiru jechuudha maaliif namni jechuudha fakkeenyaaf jechuudha nyaata tokko mee fakkeenyaaf isinii kaa jechuudha muuzii tokko jechuudha kan qolli isaa irra hin jirre tokko kan qola hin qabne tokko laaxamee jiru tokko jechuudha karaa irratti yoo darban fuutanii nyaattu hin nyaattanii jechuudha osoo bakka bittaatu jiraate qolli irraa laaxame taanaan namni bitee nyaatu hin jiru jechuudha akkasuma jechuudha ijoollee dhiiraallee taanan jechuudha shamara jechuudha kibirii ofii eedde ulfinna ofitti qabdi jaalatu jechuudha alabalazaa mafii jechuudha beektanii akkasii jechuudha kanaafuu yoo rabbii keessan sodaa rabbii keessanii xiqquma ishii isin keessatti haa dhaga'amu jechuudha xiqqishoo ishii jechuudha rabbii keessa sodaachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha wanta addunyaa tanaa kantuudha boru gattanii biraa deemtan wanta addunyaa tanarratti facaafatte jechuudha boru hundi keetu haammachuudhaaf deemtaa jechuudha hin haammattaa jechuudha maaliif namni ingirdaada haammatee ingirdaada facaafatillee jechuudha akkasuma ingirdaaduma ofii haammataa jechuudha namni waan bareedduu facaafatillee jechuudha bareeduma ofii qamadii natsaa yoo facaafate qamadii natsaa ofii haammataa jechuudha kanaafuu akkasii hundi keessanuu jechuudha wanti amantiidhaanillee taanaan amantiin isin eeyyamu hin jiru qullaa deemaa jedhee isin eeyyamu hin jiru akkasuma jechuudha garuma kamiinuu wanti isin faqadu hin jiru jechuudha haadhaaf abbaa keessan bira hin jirtani keessattuu warri qullaa yaatu tuni jechuudha haadhaaf abbaa bira hin jirtu jechuudha biyya ormaa takka biyya ormaa jirti takka immoo katamaa galtee jirti jechuudha irra caalaa shamara biyya ormaati jechuudha kan qullaa yaatu irra caalaa isiititti እና ከናፉዩ ጀቹዳ ኦፌገይ kan har'aa tan allaalina kan boruu keessanii ilaala addunyaan kan tuudha mana ergisaa tana keessa guyyuma deemtanuu beektanii bara toibatumaafuu jechuudha guyyuma deemtanuu beektan kanaafuyyuu jechuudha kan duraan darbe rabbii keessan dhiifama gaafadha rabbiin isinii dhiisaa jechuudha rabbiin addunyaa tanarratti wanti namaaf hin dhiisne haqa namaa qofaa jechuudha haqa namaa qofa waan biraa garuu rabbiin sii dhiisaa jechuudha sii dhiisa waan biraa yoo ati jechuudha qalbii deeffattee jechuudha rabbii keetitti deeffattee waan balleessite san immoo jechuudha itti qoccaamtee itti gaabbitee jechuudha waan san waan yoo jette yoo toobatti jechuudha rabbiin sii dhiisaa jechuudha kanaafuyyuu toobadhaan akkasiin isiniin jedha ummata qashtiidha jechuudha abbaan keenya kun jechuudha wanti isaan barsiisaa jiran kun baay'ee natti tole jechuudha baay'ee tokko wallaahi barumsa gaariidha jechuudha waanuma jirullee dubbatan jechuudha kanaafuyyuu obboleewwan kiyya of eeggadhaa isiniin jedha waan gaarii hojjedhaa waan badaarra sirriitti fagaadhaa isiniin jedha waan hin taane waan ta'eef wanta rabbii keessan biraa isin kaasurraa sirriitti fagaadhaa jechuudha sirriitti fagaadhaa humaa addunyaan tuni inuma hafti addunyaan tuni fooqi illee qabaadhu laal fooqii mana jechuudha fooqii 4-5 gamoo 6-7 illee qabaadhu jechuudha siigalee gatteetuma biraa deemta ila gaafa si awwaalan jechuudha boolla meetira 3 jechuudha la boolla meetira 3 gasi darbanii biyya isitti ukkaamsanii jechuudha akka ati wanda hojjennetti jechuudha sitti tuulanii jechuudha akka waan keessa ol baatu jechuudha la sitti tuulanii si biraa deemu jechuudha kana beeka wanta addunyaa kantuudha of gaqqabaa jechuudha faashina biyyoota biraa hin laalina of gaqqabaa karaa rabbii keessanitti irratti qajeelaa isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya yoo warri natti aartan jiraattan dhiifama isiniin jedha garuu kun aarillee hin qabu waan ta'eef waan nama aartu hin qabu waanuma jiru waan ta'eef akkasin isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya adurreen takkallee kinoo akkasii dhagaa gubbaa teessi
xiqqoo mul'atti natti fakkaata. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota kiyyaa baay'ee natti tole osoo akka yaada kiyyaati marga kana keessan ciisaa achi bahee jechuudha. Marga akkam bareeda jechuudha. Garuu suura irratti baay'ee mul'atuyyuu wallaahi osoo qaamaan arganii jechuudha baay'ee magariisa bareedaa isaati jechuudha. Maashaallah das nama jedha gizee ganna. Akkasiin isiniin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa sabiskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jedha sanyii mootitan jajjabeessa isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa. Akkisi beeruutiin kinoo kana fakkaatti jechuudha. Bataam das nama jetti maashaallah jedha. Sumaanii biyya teenyarraayin isiniin jedha. Akkisi. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.